Ramadaanni kun kan nuuf ta'uu qabu leenjisaa eega Ramadaana booda ji'oota 11 kan ganaa ibaadaa godhuuf teenyu kanaaf leenjii nuuf ta'uu qaba malee, Ramadaanni kan khayrii keessa carraaqqannee salaata halkanii keessa barreetuma hoggaaniif Ramadaanni amma boru 29 ciiddii iftaan ta'uudha mala. Boru booda ka masjiidaa dhabamnu yookaan salaata halkanii sanillee boru booda ka dhiifnu yoo taate, Ramadaana keenya ittiin leenjinee homaa irraa hin buufanne jechuudha duuba. Saniif Ramadaanni akkam nuuf ta'uu qaba yoo jenne, leenjii nuuf ta'uu qaba. Ramadaanni chaarjii irraa guuttannee, fakkeenyaaf salaata halkanii yoo as duran salaanne anaa fi ati, Ramadaana kana booda salaata halkanii san yoo xiqqaate alal aqalli rakaa sadeen keenyan qar godhuu qabna. Yoo nifi halkan lafaa hin ka'uu jennee kan sodaannu taate, galgala ishaa'uma teenya booda rakaa sadii salaatuu danda'uu qabna jechuudha duuba. Yookaan yoonii fi salaata taraawiha kana salaanni asumaan dhiifne, wanni irra dubbatamellee waan biraa ta'u, Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi gaafa kaan Abdallah ibn Umariin waan jeen bare: "Yaa Abdallah, laa takun misla fulaan," jeen. "Yaa Abdallah, akka abaluun ta'inii," jeen. Abaluun sun akkam ta'e jennaani, "Innahu kaana yaquumu lleyl," inni salaata halkanii ka dhaabbatu ta'ee jeen gaafa duraa. "Fataraka qiyaama lleyli," boodarra immoo dhaabina halkanii saniif irraa dhiisee jeen. Si galee? Salaata halkanii duran dhaabbachaa tureeti booda kana irraa dhiise. Inna ahabba diini maa dawaama alayhi saahibuudha. Irra jaalatamaan ibaadaadha waan abbaan isaa irratti ture. Wa in qalla, je Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Yoo xiqqaate illee ibaadaa takka ji'a Ramadaanaa kana keessa akka ajaa'iba waxxartee, asiin Quraana qaraatee, asiin zikrii gootee, salaata dhaabbattee booda dhiisoo osoo hin taane, irra jaalatamtuun ibaadaadha xiqqaattullee tarra turtuu, je Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Saniif obboleeyyan Islaamaa, hadiisa kana qabannee ji'a kana khayrii carraaqqannee, salaamtaa namaan jennee, fuula tottollee, Ramadaana kana booda nama fitinaa ta'uu osoo hin taane, Ramadaana kanarraa leenjinee, muuxannoo Ramadaana kanarraa fudhanne, ji'oota 11n nu hafe hanga Ramadaana dhufutti irratti dalaguu qabna jechuudha, insha Allahu ta'ala. Warra akkasii deemu Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Saniifuu Ramadaanni maal nuuf ta'uu qabaan gaafidha. Gaafii kana maal jennaan? Ramadaanni leenjidha jechuudha duuba. Si waa hedduu si barsiise, ati gorsa dhaggeeffatu si barsiise, daawaa dhaggeeffatu si barsiise, Quraana qara'uu si barsiise. Ramadaanni zikrii godhuu si barsiise walii qabamtanii. Ramadaanni wanni si barsiise garaa waliif laafuudha si barsiise. Garaa waliif laafinni kun Ramadaana qofa keessa ta'uu hin qabu. Ramadaana alatti illee ta'uu qaba jechuudha. Ramadaanni leenjii fakkeenya nuuf ta'uu qaba. Gara laafinaa fi waliin dhufeenya haadha fi abbaa kee ziyaaruu, akkana waliin sasseequu, khayrii Ramadaana keessa jirtu kana Ramadaana boodallee akka akkas ta'uuf yaaluu qabna, irratti dalaguu qabna jechuudha, insha Allahu ta'ala. Saniif ati khayrumaan ta'etu sirraa qeebalamtee wanni beektuun, Ramadaanni kan keessirraa qeebalame wanni beektuun, Ramadaana boodallee hojiilee khayriidhaa tana Rabbiin siif laaffisee hanga tokko walitti fufuu, walitti si dhaabbatuudhaan beekta jechuudha. Akka Ramadaana irraa baate yooniif akkuma agarte taate, guyyuma iidarraa yooniif muuziqaa eegalte, guyyaa iidarraa akkuma baate yooniif jibbaas kan kee kabaaja keessaa ta'u, ka mana keessaa ta'u, kana yoo dhubbuu itti godhuu eegalte, khalaas, asumarraa dubbii achi ilaaluu qabda jechuudha ofirraa duuba. Saniif nama booddeen bade ta'uu hin qabdu, insha Allah. Rabbi kaatimaa nu balleessin. Amiin. Jara keenya Rabbi kaatimaa nu balleessin. Booddee Rabbi nu haa tolchu. Amiin. Booddee Rabbi nu haa tolchu. Amiin. Namni gaa insha Allah dhuma kana maallaqa fudhatee dhufana fakkaattee halkanii halkan 29ti. Ee, mee maallaqa illee bareedaadha. Maasha Allah, Rabbi haalaan nutti haa kennu. Caalaa masjiida kanatti deemnee istighfaara godhuu, sunnaa salaatuu, Rabbi kadhachuu tokko aadaa haa godhannu. Za'uma gari dhufnee maallaqa qofa achi roobsuun wallahi laa faayidaa tafi. Faayidaa hin qabu.